Maqaan kee maali? Maal jeetiin si yaamaman? Namni na jaalatus feema sanaan jedhanii beektaa. Allahu Akbar. Akkas hin jenne hooni. Eegaa eega gara miidiyaa kana dhufte, namni kun miidiyaa kana wayiif dhufaa beektaa, waan takkaaf dhufaa beektaa. Eega gara miidiyaa dhufte ati maal jee haasi yaamuun jee bal ati maali? Maqaan kiyya maal? Maqaan kiyya, maqaan kiyya, maqaan kiyya Junee Faate hin ta'u. Kan hin baanu bar Junee Faate. Okay, ayyee maali noo maaliin Junee Faate jette? Faate hojii dhiigni kiyya kun walitti dalaga karaa miidiyaa kana irratti. Ati Faateef jecha gara miidiyaa kana dhufte jechuudha. Faateef dhufte jechuudha. Kan Rabbi Faateef Kadir godhee fide si jechuudha. Ee, ani Faatee tana guyyaarraa takka faa lama faa jenejjenuu, halkan tokkotti dhalaa torba saddeet jenejjenuu tasa irraan hafte akkanumatti deddeema Faatee hojii irra tole qaba jechuudha. Bara ammaa kiriin siin jee, okay, mee Feesbuukaa fi Tiktookii fi waan kana akkamii barte? An TikTokaa fi namumaa fayyadamee, laakiin Feesbuukaa kan na miti, sosomaa qabiraatii miti. Tuma viidiyoo naa dalagee Oromoon achi irraa naa gartee follow na goote. Okay, waluu barteen gara miidiyaa kanaan. Sababni ati irratti miidiyaa kana wal baruu feetee fi gara miidiyaa kana dhufteef san maaliin siin jee, maqaan kee maali? Namni hundinuu anis maqaa kophaatti hin qaba. Warri sirba sirbus kophaa maqaa qaba. Warri viidiyoo dalagu kun hundi isaaniitu maqaa kophaa qaban. Ati maqaa kana keessa akkamuu maquma tokko dhabde yoo? Ani ammaa osoo irratti hin kijibnetti ani korma Faateeti. Yaa korma. Jalatti ani korma Faateeti. Yaa korma Faatee. Tokko sambichaan hin qaba. Ati maquma dillaa kana keessa waa hin qabdu, korma Faateetii meeti. YouTube channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Guys, ashama ilmaan Oromoo harka fuune. Egaa har'aan tana namaan prank godhu deema. Nafaana tura. Jechi kiyya maaliif akka gartee as gubbaa dhufe? Maaliif akka gara onlaayinaa, gara social media hawaasaa kana dhufeen isa gaafadha. Namoonni irra guddaan gartee tokkoffaratti waamuma takka akkuma nasiibaa wanni takka dhuftee fituma waan amsa shaadaa godhee akkasumatti kalaas wulii namni irraa yaalatee jeetuma gartee itti fufeetuma feema sabeeta. Ee, as gubbaa hawaasa jeeqa. Gartee saahiba kiyya maaliif akka inni miidiyaa kana fayyadamu jiru, maaliif akka miidiyaa kana irra jiru saniin gaafadha. Let's go, na faana tura. Irratti bilbila, na faana tura. Olaal. June dha, June. Haa, June. Wayyee. Bar shabaa kiyyaa laafaadha. Akkasii takkinin sin jeeti wayin si gaafachuu barbaadaa beektaa? Si gaafachuudhaaf qophiidhaan. Gaafadhu, rakkoon qabu. Okay, gaa maal seeta beektaa? Tokkoffaratti ati maaliif akka gara miidiyaa dhuftee akka naa ibsituun barbaada? Lammaffaa. Lammaffaa, hojiin ta'e maali gara social media kanatti? Sadaffaan ammoo maal hojjechuu karoora qabda? Gabaabdumatti ammati akkamitti gara miidiyaa kana dhufte? Tokkoffaa irratti gara miidiyaa kan hin dhufe akkuma naman tokko normal taphachaa ture. Hayyee. Isa tokkoffaa hiriyyaan akkaan na jaalata, laakiin ani viidiyoolee waraabuu beeku, afaaniinis dubbachuun beeku, suuraan maxxansaa gara miidiyaatti amma baadii 10 akkas ga'ee jira. Hayyee. Hiriyyaan kiyyaas ikkaan ani miidiyaatti ol ba'us dandeettii waan ati qabdu afaaniillee dubbachuu hin dandeessa kanaan joo viidiyoo naa waraabee gara Feesbuuka isaatiin naa maxxansee. Sanirraan namoonni irra guddaan na argee, viidiyoo sanirraan waa'ee nan hojjedhus dhufanii na hojjedhu jedhanii na agarsiisanii, follow na godhanii gara sanii miidiyaa irra ba'e. Hayyee. Sanumaafuu nama saniinis galatoomii jechuun barbaada. Hiriyaa kiyyaa kabiraatii miti, tokkoffaan hatuma namni garaan gara miidiyaa irra dhufu na godhe. Abshirumaa. Asumaanuu habiibi ulfaatu galatoom. siin jedha. Hayyee. Laakiin egaa miidiyaa irra dhufees kolfee taphachuudha. Okay. Akkiniin jeeqa. Ani egaa miidiyaa irra dhufees akkuma na beektanii nama biraatii wajjin hariiroo. Ayyee. Okay, akkiniin jee ammaas hayyee dhuftee miree akkana dhufte haa jennu, hayyee duba ati maali, maqaan kee maali, maal jeetiin si yaamaman? Ani amma maqaan kiyya Junaid Mahammadi, laakiin gaa namoonni irra guddaanis namni na jaalatus feema sanaan jedhanii beektaa. Allahu Akbar. Akkas hin jenne hooni. Akkiniin jee. Eegaa eega gara miidiyaa kana dhufte, namni kun miidiyaa kana wayiif dhufaa beektaa, waan takkaaf dhufaa beektaa. Eega gara miidiyaa dhufte ati maal jee haasiyaamuun jee bal ati maali? Ani yaakin maal amma jilaani warra biyya keessa ta'uu laaffarra bira jirti, rakkoo qabu, normal nama biyya namaa jiraatu. Maqaa famous horuun ni famous, ijoolleen na jaalatu naan jettu horuun. Allahu akbar. Yaani kaayyoon tante durumarraa hoo famousumarraayi? Kaayyoon yaani taphatee wal fuudha. Lammaffaa famousummaan tuni kan jaalanneen nu dhuftee dhufnee irraa. Ayyee, famous jechuudha. Famous jedhama. Famous duba yaa famous kiyya. Okay, laal. Wayii. Famous jechuun tun akka afaan Oromootti hiikaa qabdi beektaa, famous yoo jedhan nama beekamaa tokko jechuun. Famous jechuun gartee nama beekamaa tokko. Giftera jechuunis gartee nama waa namaa kanu, nama abaaboo nama giseedhaa fi nama harkine nama irraan kunnee gartee waa nama daddarbu jechuudha. Akkasii malee ati immoo akkamitti jirta beektaa, ani beekamaadha jechuu jirta amma. Okay, ati beekamaadha, beekamaa keenya maal irra beekamte, beekamtiin teetunoo maal irra dhufte, gara fuulduraatu maaliif maal godhuu deemta? An tokkoffaa irratti gaafa miidiyaarra dhufu kolfaatamaaniin dhufe. Sadaffaa faraatee wajjin ta'uu qaba. Afuraffaa immoo kan namaan qobuu yookiin nama namni duraa badii isaa inni dhufee viidiyoo naa viidiyoonni waraabaa fi kan hedduu bira gahee namni jaalataa dinqeeffataa isaan dhufee gammachuu irratti maqaa malee waan biraatti mootummaa tanii goota biraa nama gargaaruun namaan dura miidiyaa irratti ol hin baane waan akkanaas hin jedha. Amma gabaabdumatti iyyee ati maaliin jee barra ammati namni gara miidiyaa dhufe kun maqaa qabaa beektaa, maqaa kan kee maal jee asii hamuun, ati maqaan kee maali? Ani maqaan kiyya maal, maqaan kiyya Junee Faate hin jiru. San hin baanu bar Junee Faate. Okay, iyyee maali noo maaliin Junee Faate jette? Faate hojii diinii kiyya kun walitti dalaga karaa miidiyaa kana irratti. Yaani ati Faateef jecha gara miidiyaa kana dhufte jechuudha. Faateef dhufte jechuudha. Rabbi Faateef Kadir godhee fidesi jechuudha. Yani Faatee tana guyyaarraa takka faa lama faa jenejjenuu, halkan tokkotti dhalaa torba saddeet jenejjenuu, tasa irraa naftee akkanumatti deddeema Faatee hojii irra tole qaba jechuudha. Bara ammaa kiniin siin jee, okay, mee Facebookaa fi TikTokii fi waan kana akkamii barte? TikTokaas nama fayyadamee laakiin Facebookaa kan na fidi sosomaa qabiraatii miti. Tuma viidiyoo naa dalagee Oromoon achi irraa naa gartee follow na goote. Viidiyoo irra waraabee achi wanta viidiyoon baraa naa baate. Waan na barate. Okay, an viidiyoo si waraabe jechi kiyya bar amma gara ati ma gaafasumaattu namni tokko gartee aari faraan amma zamanni amma keessa jiru kun zamana gartee namni xiqqishoo waa babayyanateera. Gaafa dur keessa namni nama beekamaa tokkoonu akkana viidiyoo na waraabee maalidha jechuun hin jirtu, si galtee, ati imma xiqqishoo waan bayyanattee jirtu jechaa'u gara miidiyaatiin dhufuu fadhaa akkanaa jettee gara miidiyaatiin wal na barsiisette. Okay, waluu barteen gara miidiyaa kanaan sababni ati irratti miidiyaa kanaan wal baruu feetee fi gara miidiyaa kana dhufteef san maaliin siin jee, maqaan kee maali? Namni hundinuu anis maqaa kophattiin qaba. Warri sirba sirbus kophaa maqaa qaba. Warri viidiyoo darbu kun hundi isaaniitu maqaa kopha qaban. Ati maqaa kana keessa akkamuu maqaa tokko dhabde yoo? Osoo irratti hin kijibnetti, ani ammaa osoo irratti hin kijibnetti miidiyaa irraa ni sooramaa si jeen dhufne. Miidiyaa irraa jaartiin barbaadadhaa si jeen dhufne. Miidiyaa irraa hiriyyaan barbaadadhaa si jeen dhufne. Laakiin akkaan dhufeen nama hedduu namaan jaaladhu fa'aa argachuu, akka Kadir Martuu fa'aa miidiyaa kanarratti dhufee, sababaan miidiyaa kanarra dhufeen viidiyoon an dura miidiyaa kanarra maxxansee viral naa baates, viidiyoon Kadir Martuu irratti dalagee. Isa kaniin biyyatti gaafa sirba isaa dhageeffachaa ture gara messengeraatiin wal dubbisuu sanfaadha, gammachuun xiyyaamman tokkoffaa tan waan biraa deemsi. Okay, galatoomi. Hayyee, laal. Amma akka mataa kiyyatti ani sooramaaf hin dhufne. Tokkoffaa irratti as gubbarra ni sooramaaf hin dhufne. Namni ni sooramaaf jee deemu gartee ati alaa kullaal bakka hin gahu, maaliif yoo maallaqni dhabamees khalaas waan san ni balleessa waan ta'eef maallaqaaf hin dhufne mire. Hojiin tee maali, maal hojjetta ati, maal jedhi siyaam, namni maqa qaba, khalaas. Ati maaliin na beekta gabaabdutti, ani maali? Comedydha. Nama akkaan nama kofalchiisu. Ani koomadiidha. Guutuu caalaa jechuun koomadiidha. Nama ani akka miidiyaa irra osoon gara tiiktookaa maal jedha kondominiin viidiyoo isaa laallee ittiin bohaaraa ture, ittiin kolfaa ture. Namarra viidiyoo dalagaa ediitii hojjetaa, ediitiin ta'e nama kofalchiisti. Namni nama viidiyoo namaa mummuree hojjetu jechuudha. Okay, galatooni. Okay, galatooni. Aniyyee ani imma koomadiidha. Ati hoo maaliree? Ani imma koomadiidha miree, ati imma maal jeetii si yaamayyee? Ani imma maqaan ani fi moggaase maleedha. Maqaa gartee hojiin tiyya naa moggaase, hojiin inni hojjedhu naa moggaase. Ifii tiyyaaf qabaachuu akkuma kana sitti nimni mana akkaan koomadii ta'e waan sitti hime, akkanumatti hojuma tiyyaan na beekee miree akkaan koomadii ta'e. Yes. Okay, hayyee, ati hoo maaliree? Maal si naajoon jee baran? Ani immoo maal maqaan kiyya wallahi shantam jedhe jala yookiin wanti biraa qaba, maqaa biraan qaba. Way ayyoo biyyaa yoo jiru dubbe. Okay, yee, waa hundaafuu galatoome takka ji. Maqaa biraa yoo isin naa baastan kan isin alaala na laaltan faayoon qabaadhe malee maqaan isii baase hin qabu. Normaala kan inni ittiin if jaamu. Jecha kiyya bara warri gartee warrummaan onlaayinaa kunu, warri miidiyaa kunu, warri feesbuukaa, warri yuutuubaa, warri tiktaakaa, warri instagraamaa, warri hundinuu ifiif filadhuu siin jaa. Ati maalii siin jaa? Koomadiidha moo aartistiidha moo yaani maalii jedhanii si gaggaafatan? Ati maquma dillaana keessaa waa kan qabdu korma faateetii meeti. Ani korma faateeti. Ah, yaa korma. Galatti ani korma faateeti. Yaa korma faatee. Tokko sambichaan hin qaba. Okay, yaa. Wayye. Waa hundaafuu viidiyoo waraabamaa jiraati, qophii keenya waan nu hojjetu murteef hedduu tokko galatoomi, yaa korma lalaa, korma beeraa, akkasii teen kuusi jechuu barbaadeeti. Faatee asumaan, I love you, jinjinee sin jaalladha jee faateedha. 50 dubba. Yaa faaxee, okay, ittiin siima. Yaa faaxee, namni hundinuu jaallatu niyyuu niyyuu jineejjiin akkasiin hin jee, I love you sitti himeetin jira. Yes. Akkasiiti walitti deebina. Okay, ciao. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii, qophiin har'aaf qabanne tana gartee paartii taanes ni fida. Namaa irra dalagu koomantii naa barreessaa. Akkasi tokkoffaratti namni keenya maaliif akkas gubbaa dhufu gartee hin beeku. Akkuma nasiibaa fiidoon takka gartee waan baalagee takka kalaas ala kullee waan baalagee takka post godha. Wanni baalageen tun sami kuttifii miti, wulii waan baalagee san barbaade, bakka barbaadurraa barbaadeeti waan baalagee tanaan gartee fooloon isaatis dhuftee mireeqa akkam jedhulii waan baalagee tana fuudheeti deemaanii ta birallee baalagee birallee barbaadeeti deemaan jechuudha. Hojii isaa maal taate, shaadaan isaa maal taate, walii waan baalagee san taate jechuudha. Akkasi. Jechi namni kun gartee waan tokkoffaratti as gubbaatti dhufuuf qaba. Akkasi waan dhuftaniif beekuun keessan dirqamaa jechuudha. Akkanuma dhuftaniituma hawaasaas hin jeeqina. Namuu hojii mataa fi qaba. Hojii mataa keessanii qabaadhaa. Akkasi namni galuuf ni galaaf jeetii yaada. Haasoniin ani haasawaa jiru kun. Akkasi ummata kabajamoo fi jaallatamoo. YouTube chaanaalee kiyya kana yoo isinitti tole subscribe, share, like godhuudhaan maatii guutuu channel taha. Akkasi hanqa qophii biraatiin walitti deebinutti nagayaan naaf tura. Ciao.